Nuti mootummaan kaassatan mootummaan Dirree Dhawaa akka nu bira dhaabbatan, waldee kana cinaa akka dhaabbatan, information babbareedaa qabna ni kanninaaf. Information kannineef sun akka hulii booda shimbirroon ichi keessaan Oromoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV, yooyyaa harka fuune ilmaan Oromoodha kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu. Arraan tana koree waldaya ittisa godaansa heeraan alaa tokko isiniif afeerree alatti haasoysiifnee wajji haasoynee waa'ee taariibaa akkaataa nama keenya jiran nam tokko isiniif haasoysiifnee asirratti isiniif dhiyeessuu ana nu hordofaan afeerraa teenya. Sanumaan wal qabatee obbo Anas dura taa'aa waldaya ittisa godaansa heeraan alaa, rabbi mataa olaa haa qabu, rabbi mataa haa bulchu, arra waan kana itti yaadee waan kana as keessa gadhaabee hojii tana itti fufee hojii tanaa sun daleessaa jiru. Rabbiin mataa isaa nu haa ol qabu. Arra dubbii hojiin tun isaan hojjetamaa jirti. Dura taa'aa keenyaas du'aa'ii bikka jirtanii nu godhaaf, rabbi mataa nu haa qabu. Asumaan nu hordofaa, kunoo asirratti viidiyoo isiniif qabannee dhiyaannee jirra, alatti haasofsiifne nu hordofaan. Afeerraa waldee ittisa godaansa heeraan alaati. Oromoo, waldee kana cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna, asumaan nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV, yooyyaa harka fuune ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu. Arraan tana nama tokko wajji isin wal barsiisna, nama waa'ee waldee godaansa heeraan alaa nama keessa beeku tokko wajji wal isin barsiifna, nu faana hordofan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV, yooyyaa harka fuune ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti. Ajaa'ibaa tokko ibsaa yookiin chippina waa'ee waldaya ittisa godaansa heeraan alaa keessatti waan shoora guddaa taphachaa jiruuf isa isinii qabannee dhiyaannee jirra. Isaa wajji waan isin wal barsiifnuuf, waan karaa kana dallaalotaas likki beekaa, dallaalota namaa kana guuraa jiruus, waan as keessa deemaa jiraatis, waan keessa qaceelloo quba quba jecha isa isin haasofsiisu yaana, qalbii takkaan nu hordofaan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum, chippinaa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mee waa'ee ittisa godaansa heeraan alaa tahariiba kana mee akkamirratti hundeessuu dandeessan, akkamiin waan kana jaartanii as keessatti nama keenya du'arraa fayyeessuu dandeessan? Waa'ee kana mee nama keenyaaf, nam dhibbaatamaa si ilaalu taas keessa, nam kumaatamaa as keessa si daawwachuu ta'a, waan kana addanuu baasiif. Wallahi dhaabni kun waan hedduu dalagee jira. Dhaabni kun akkaataan itti walii qabamee kan namnummaan keenya miidhaa nama keenyarraa kan ka'e, namni keenya kun du'uun, namni keenya kun cafaqamuun isa hadochitee, obbo Anas akkasitti garaa hidhachuudhaan rakkoo meeqa keessa bahee waan kana eega gadhaabee waan bu'uura hedduu, firii hedduu irraa argame jechuudha. Obbo Anas isaa galatoomu. Waan kana ta'eef nama keenya kan silaa miidhaa jiranillee hedduu harkaa baase, nama dallaala kana, nama cafaqamee jiru, dallaalotallee bifa nagiyaatiin itti alaalanee gorsee, akkana namni keenya akkamiin miidhama, namni keenya akkamii akkana ta'a jedhee dallaalota kanaas kakaasee, dallaalotuma kanaa ijaarratee, dallaalonni kunis akka nama miine ka keessaa gaa Oromummaan itti dhagiyamtee, itti waa'ee saba isaa itti dhagiyamte hedduu as deebi'ee, warra dallaalota kanaarraa illee dallaalonni keessaayis nama hedduu Anas kanaa hojii dalagee waan inni jedhe sun godhee, rakkoo nama keenyaa nama hoosha keessa jiru hedduullee baasee waldeenni kun haalaan dalagu jira. Takka akka asitti jechuu, akka dallaalota asii fi Suudii jidduu jirutti, akka biyyaatti garuu waldee kana bira dhaabbatanii waldee kana gargaaruun dirqama isaaniiti. Maaliif? Isaan waan biyya jiraniif waan takkan harkan, warri baqatee jiru kun waa hedduu harkaaf. Kanaaf hooshni biyya Yaman keessa jirulleen gubatee jira. Dallaalonni illeen amma nama keenyallee miidhuu dhiisanii nama keenya kana tajaajilu, kadhabees akka dhabetti, ka harkatees akka harkatetti oofaa jiran jechuudha. Hangi takka malee. Hangi kaanis inshaallah as deebi'anii yoo kan deebi'uu baatan taates akka asittis tarkaanfii itti fudhachuuf nuti qophiidha. Tarkaanfii lamadaa biyya keessa. Booshni ka jiru tokkoffaa karaa Somaaliyaati. Lamada booshni guddaan ka jiru magaalaa Dirree Dawaati jechuudha. Ammaa dura bulchaan Dirree Dawaatu irraa haasawee jira. Waa'ee taaribaa kanaa. Akka hooshni guddaan hoosha jechuun bikka itti nama walitti qabatanii Dirree Dawaa keessarraa baasanii miilaan ta'uu makiinaan ta'uu baasanii daangaa namaa dabarsanii Jabuutii naqanii Jabuutirraa akka karaa Yaman dabarsan kun beekama. Bulchaa keenyaa hoo haasawee jira waa'ee kanarraa. Nuti wajjin hoo ka dhaabbatanii mootummoonni Dirree Dawaa bulchan yoo kan nuti hojii dalagan ta'e waan nuti kannineef sun hojiirra oolchan ta'e wanni kun dhaabbachaa ni dhufa. Inshaallah nuti murannoon if qabnee jirra. Biyya teenya sun akka qulqulleessinu biyyi teenya rabbi nagaa haa buusu lola kanarraa rabbi hafuura haa furachiisu. Eega mootummaan kun ol ba'ee hafuura hin furanne rabbi hafuura haa furachiisu. Nuti waan kana sabni keenya akka holii boodan duune nuti qophiidha. Isinis nu bira dhaabbachuun dirqama keessanii tana biyya teenya sun irraa rakkinaan hoo ba'anis rabbiin rakkoo tanaas nurraa haa oofu. Nuti mootummaan kaassatan mootummaan Dirree Dawaa akka nu bira dhaabbatan waldee kana cinaa akka dhaabbatan information babbareedaa qabna ni kanninaaf. Information kannineef sun akka hulii booda shimbirroon ichi keessaan Oromoo teenya ta biyya feete fidanii ichi keessaan hin dabarsine abdii isinii seenna. Isinummaan garaa murannoodhaan hojii dalagaa biyya teenya sun ni tolchina. Inshaallah taarifnis ni dhaabbataan jaa abdiidhaan. Egaa hordoftoota keenya kunoo dhageessan waldayni ittisa godaansa heeraan alaa hojii boonsaa hojii bareedduudha dalagaa jira. Asumaan nutillee waan dhaammannu mootummaan biyya keessaatis waan kana akka waldaya kana cinaa dhaabbatee ummata keenya cinaa nu dhaabbatu nama waan kana taariba oofu illaa hanga hula hula seenee hidhatti biyya keessaa nu guuru wal bikki isaan itti nama walitti qabatan Dirree Dhawaa keessa kuubaa kan bikka ja'aman bikka ja'amtu achi keessatti nama keenya ukkaamsanii taariba baasaa jiran namni keenya dhumaa jira jechuudha. Kanaafuu waan kana akka bikka hundaa irratti hojjetan mootummaadhaas asumaan gaafachaa namni keenya karaa kanatti dhumachaa waan jiruuf akka du'arraa baraarru isiniin jenna. Eega wanni kun dhaabbate Ramadaan eega wanni kun dhaabbate ibsaa hangam takka du'arraa namni keenya irraa baraarame jettee yaadda. Hedduu baraarame. Fakkeenyaaf horii isinii fuudhee mucaa xiqqaa tokko karaa Suuditti kan qaban Arsiidha. Asii itti lallabnee itti lallabee dura ta'an waldee kanaa itti lallabee itti lallabee itti lallabee dadhabnaan karaa nama isaa deebi'ee gargaarsa guuree gargaarsa sun kafalee fi namticha silaa taariba dallaala buufatu kanaaf kafalee akkaawuntii isaatti buusee fi akkasitti mucaa sunillee baraaruu danda'ee jechuudha. Ta'ammaatii beeka. Taakkanaa hedduu jira. Kanaaf amma wanni as dhaabbata maallaqnummaan silaa namticha suniifillee bu'ee sunilleen akka deebi'ee abbaa akkasitti alaalee booyu suniif maallaqni silaa mootummaan illee irra dalaydee qabde sun abbicha silaa mucaan irraa miidhame suniifillee akka gahee abbichi sunillee irraa gammadee dhiyoo tana waan fagootii miti. Taakkanaatii waa hedduu waldayni kun dalagaa jira. Haa galatoomu namni keenya olii booda abdii wajjiin hin miidhamu qophiidhaa jechuudha. Akka waldee kanaatti nuti qophooynee jirra akka olii booda nama keenya dallaalonni miidha. Egaa tanumaafuu obboleeyyan kiyya ni dhageessan namni biyya keessa jirtanii fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu waan kanarratti hojjechuudhaaf waldee kana cinaa dhaabbachuudhaaf namni kun yaadaanis cina dhaabbata waa meeqa information adda addaa yoo beektan nama taariba oofu nama xoqqomuudhaan waan kana cinaa waan adda addaatiin cinaa dhaabbachuu dandeessanii jechuudha. Tanumaafuu har'a ijoolleen tun waan bareedduu as keessatti hojjechaa jirti waan bu'uura lafee ilmaan Oromoodhaa as keessatti akka qumaamaatti jechuudha akka guddaafaatti bikkayyuu harcaa jiru kana oolchaa jiranii. Tanumaafuu asumaan mootummaan keenyaas waan kana hula hula deemee nama taariba guru biyya keessaas akka to'annaa nu jala oolchu asumaan himannaa gaggeeffannaa. Ramadaan waa'ee mootummaa raayis nama as keessaa biyya keessaa Dirreedhaa keessatti nama walitti qabee kan nama oofaa jiru kana mootummaadhaan akkam nuu godha jettaan akkamitti to'annaa jala nu oolcha jettee himta. Mootummaa bichaa miti. Mootummaa bichaa miti. Namni hawaasni silaa Dirree Dawaa jiru sunu hawaasni yoo ka mootummaa gargaaru ta'e mootummaanis waan sun irratti tarkaanfata. Hawaasni Dirree Dawaatis nama silaa heddumminaan mana tokko keessa seenu yoo ka agartan taatan karaa feetanittu. Mootummatti himaa, mootummaa cinaa dhaabbadhaa. Taariifni kun akka dhaabbatu. Namni keenya dhumaa jira, namni keenya akka malee ta'aa jira. Tanaaf hawaasni Dirree Dawaatiis nama silaa nama hedduu deemuu fi nama fedheehu mana isaanii naqufaa yoo agartan, sabnummaan feeteehu, sabaa sablammoonni cuftinuu waan kana mootummaa cinaa dhaabbatanii, sabni biyya Dirree Dawaa sun, hawaasni biyya Dirree Dawaa sun mootummaa cinaa dhaabbatee waan kana akka dhaabbatu yoo feetan mootummaaf himuu qabdan jechuudha. Nama waan akkanaafaa dalagu, nama heddummina namaatiin deemu ni beeytan. Waan kana ta'eef namni keenya dhumaa jira, dhumaatii fokkottuu dhumaa jira, gaara keessa darbaa jiran, gaara keessa cafaqaa jiran, gaara keessatti akka hin taane du'aa jira. Waan kana ta'eef hawaasni Dirree Dawaa akka bira dhaabbatu, mootummaa bira dhaabbatee, waan kana nutis asii mootummaa cinaa dhaabbannaa, isinis achi keessaa mootummaa bira dhaabbadhaan isin jaa, dhaamsa hawaasa ijoollee Dirree Dawaatiif. Egaa obboleeyyan kiyyaa, waan ibsaa wajjii haasawni asumarra xumuramaa. Waan viidiyoo adda addaatis qabannee isinii dhiyaanna. Nama adda addaatis waan kana keessa nama jiru, nama waan kanatti hojjechaa jirus takka takkaan asumaan obbo Anas Jaalataa, obbo Anas Turroodha. Rabbi mataa haa bulchuu. Waan waldee kana itti dirqamee jechuu isa nyaattee, lammiin isaa kun akkamiin lammiin dhumatti ji'ee, waan kana itti ciniinfatee, waan kana gadhaabee as keessatti hojjechaa jira. Durataa keenya obbo Anas, Rabbi mataa nu haa bulchuu. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jennaa. Ramadaanis ibsaanis asumaanii dhaamsa dabarfata. Angara kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Biyya teenya Rabbi nagaa godhu. Mootummaa teenyas Rabbi hafuura hafuurachiisu, hafuura furatteen beeytu. Kanaaf hawaasa keenya galatoomaa, nu cinaa dhaabbadha. Waldayni ittisa godaansa heeraan alaa hojii akkanaa jira jechuudha. Hojii boonsaa tanatti Oromoo viidiyoo tana share share walii godhaa, bikkayyoo waliin gahaa, waldaa kana cinaadhaas dhaabbadhaa. Waldayni kun nama isaatiif dhaabbate, nama karaa kana keessa, nama karaa kanatti cinqanii maallaqa irraa buusaa jiran, nama ajjeesaa jiraniif waldayni kun dhaabbate. Viidiyoo biraa hanga qabannee walitti dachaanutti nageen nu jira.